حبيبي منقبة تفاح حبيبي أسل والناس مو صح حبيبي أسل والناس مو صح لا حاسوا جالله الدنيا جالله مالين بريدو جريني كيسن جالله مالين بريدو سايبني كيو جالله تجرات شو باتم بريدو جارتين تيو جالله تجرات شو باتم بريدو أيا أسكي ستيسجا نموني توكو توكو غافينا غافة شو تجرات دانش تدي فما فيا كبدا نموت جوف فيا كابو تكا فيا تيمبيكو فيا تيس تاودا ساوين بيكو تكا فيا تاودا في ساوين بيكو تكا فيا غبروما تاودا فاوين بيكو تكاتيس فيا انتهجي يا ديم بيكو فيا وانجاموان نمفينيف الدنيا كان رتي كاميرجا أبو وان فعل دبتو داف هيري متى أوفي كان أوفين دام مرتيفة جدندو نما بيلسومي في مراتا دافي سوريس كوفادا أكا سايكولوجيتي سكرابيتيس مراتا أزامن غوجي ربي يسي غورا فياتي مغاد بالما ربي نوسيني مراتا سيرنا ماتينيس سير ربي تنس غافتو إساقنا fayyummaan kan kee hiree mataa keetii ofiif murteeffachuu dadhabuudha. Wallaalaan du'uudha. Doqna ta'uudha. Ammaraatummaa kootiin ilmaan Oromootiif waan hedduudhaan godhe. Ati fayyummaa keetiin maal goote yoon siin jee waan takka hin qabdu ragaa. Kanaaf fayyummaa tan teessan bulshit jeetiin hin jira. Bulshit jeetiin hin jira. Shit jeetiin hin jira. Nasira beeyetiin hin jira. Eega kana ta'e booda dubbii obsattiin deebi'a. Kaan irratti maalitti hin dhaabe filmii tokko ni ilaala irratti hin dhaabe. Filmii addunyaa kanaa guutuu ni ilaalaadhaan dhaabe. Akkasan ta'e gara istoorii kadiri Martu woboo forsi jiruunis kaaninis ergaa isiniif hin dabarsaa jira. Bifa qabsoon naa jajjeen. Bifaan leenjifameen Jungle Books woboo force isiniif hin qarana. Dhaggeeffattee itti fayyadamuu fi ittiin fayyadamuu dhabu rabbuma kanaahu katti amaneetu irraa fayyadama malee quraanuma rabbii zaahira taa'u kana katti amanne irraan fayyadamu ni kasaara. Takkaa namni naa dinqisiifatuudhaaf takkaa naa faarsuuf takkaa ati na faarsuudhaaf takkaa waa hojjallee hin beeku. Dhimma nama addunyaa kanaa waa hojjechuudhaaf haa jalqabu. Takkaa waan hin dubbadhe irrattis gaabbee hin beeku. Maaliif hin dubbadhe jee? Hiree mataa kiyyaa ofiif murteeffadhe dubbadha waan ta'eef. Kana dhaali hiree mataa keetii ofiif murteeffadhu. Yaa shamarran Oromoo dubbadhu. Yaa dhiira Oromoo dubbadhu waan sitti dhagahame eenyuma hin sodaatin. Of bilisoomsu jechuun isa kanadha. Waan dubbattu san irratti garuu riil dhugaa waan ragaa qabu dubbadhu. Waan haqa ta'e dubbadhu. Filmi addunyaa kanaa ni ilaalan isin jedhe. Filmi addunyaa kanaa hoggaan laalugaa maaliif fakkeenya godheetiin ifirratti isiniif hima. Example beekumsa wanni haasawni kun. Baruma kanaatu science and technology dha. Haasawni haasaw dur yoo yaadde dur taate haftaa. Scientific mind ta'uu qabna. Books addunyaa kun kitaaban deema. Biyyiin jiru kun Ingilizii. Biyya kana namni jalqaba dhufe numa maraata biyya tanatti biyya keessa Afrikaa keessaa hoggaa dhufe. Biyya tana ganna yeroo roobni roobu mukni biyya tanaa ni goggoga. Baala harcaasa. Yeroo bonaa garuu baala magarsaa ni lellisa. Garaagarummaan jirtu. Akka ummanni kunii fi sareen biyya tanaa akkatti jiraatti yoo laalte jalqaba kanatti si maraacha. Kabaja namni Afrikaa keessatti Itoophiyaa keessatti ilmi Oromoo dhabu hoggaa laalte sammuu keessi tuqama. Sareen biyya kanaa nama dhiisiti. Ameerikaa fi asis Ingilandis nama waan biraa dhiisi jaartii haadha manaa namaa qaba. Shampoo qaba. Walumaan bitanna nyaata akka keenyaa qaba. Lukkuu yoo fedhe, foon yoo fedhe, piizaa yoo fedhe
bahunda jajatee nyaata yoo du'an qabeenya dhaalchisanii du'an yaa shanyii koo akka isinitti jiraattan hoggaan arkeegaa dhukkubni kiyya guddaan isin saba gartee yeroo nan sagaleessu eegalee yadaleessu eegalee saba kiyya kana dhalee na guddisee beekaa na taasisee iddoo dhiiraa na dhaabeedha isin jechuun marachuu miti isiniif qalamuu ka sodaatu miti hunda jaalalatu nama godha waan ta'eef namni shanyiif hin jaalanne nama miti diqaalaadha rabbi isaa balleessu biyya tana keessa gaa'ugaa dhufte hoggaa kana laalti ni maraatta duuba maraatu akkam maraatu mirgaa hanga ammatti ani hin jiraanne sabni kiyya hin jiraanne akka zeerotti saba kiyya laalaa jiran hoggaan argu kabajaa ilmi namaa sitti qabu matummaan kiyyaa sitti qabu hoggaan arge faranji tokko yeroo si biraan dabru dhiifama siin ja'alaan maallaqa ifiif sii kenneeti galatoomi siin ja'a kabajaa namaa si dubbisuudhaaf dhiifama siin ja'a yoo haasawa sitti baay'ise yeroo teessirraa gubee dhiifama naa godhii siin ja'a isinis akkas ja'a akkanumatti walirraan fiigu akkanumatti waliin borcu arragaa nuti yoo isin saba wareegamuun keenya isa biratti gatii hin qabne saba hidhamuun keenya wallaalummaa isa biratti ta'u saba imimmaan keenya gatii imimmaan keenyaa waan boonyuuf hin beekne caalaa wallaalummaan tokkollee hin jiru Johar fi hidhamtoonni baay'een Oromoodhaa kan mana hidhaa keessa jiran isaan gatii keenya waan beekaniif hidhaman nuti garuu gatii isaanii waan hin beekneef hiikaa jechuu dadhabnee haguugamnee tatta'aa jirra wallaalummaadha bakka tanatti golfinna gaalaan kana beekumsa naan ja'a kana ani fayyaadha naan ja'a mee rabbis nitti agarsiisu ummanni kun sirriidha yoo kana fayyaan taate abadan fayyaa kanaan fedhu amma wareegama qayroo kuma meeqaatu wareegame gatii wareegama saasan ummanni hin beeyne akkanumatti haguugame maaliif akka wareegame gatii ummata saasan hin beeyne kanuma akkanatti waan wareegame ilmaansaa hin beeyne ka callise kun gatii wareegamaa ummanni hin beeyne ummata je'ee beekumsa qaba ummanni kiyya je'ee kan hin taa'ee callisee isa laaloo miti sitti naasawa daa'ima osoo bochuun rifeensa irraa haadanii ijoolleen nyaataaf waaman ergaa seetee diddi waan ta'eef osuma bochuutiin sirraa haada imimmaan keenya kan halkanii guyyaa isinitti boonyu wal jaaladhaa bakka jirtanitti waliif tumsa'a oromummaadhaan jaarami kan isiniin jan kana wanni itti maraannu kana gatii imimmaan keenyaa sabni hin beeyne saba beekaadha je'ee kan hin taa'u miti gatii imimmaan hanga beekutti ittiin hima waan ta'eef ergaa kiyya naa raabsii ofaa gaafannu dubbiin kiyya garuu bakka kaateef qabdi yaanni ol funaantee karaarraa naan baddi jee raayyaa abbaa mancaa muuziqaadhaan waa baay'ee isinitti haasoyne gara manzuumaatiin waa baay'ee isinitti haasoyne gara faarfannaatiin waa baay'ee isinitti haasawame gara barumsaatiin waa hedduu isinitti haasawame gara qabsootiin waa hedduu isinitti haasawame sanirraa tokkollee kan hojiitti jijjiirtan tokkollee hin qabdan san jijjiiruu dhabuun miidhaadhaaf addunyaa guutuu irratti sabni beekumsa hin fudhanne raatawaadha bakka takkatti hin toltu bakka takkatti
bakka takkatti ni tolleettanii yaadin. Gabroomtaniin gabroomne, bilisoomtaniin bilisoomne. Bilisummaa walii sarbuu barbaadan. Maraachuun amma fakkeenyaaf mirga kiyya. Ittiin gammada waan ta'eef maaf maraatte jettee bilisummaa kiyya na sarbuun qabdu. Bilisummaa kiyya waan ta'eef. Dhimmi dubbannu dhimma Oromoo waan ta'eef na wajji faallaa ta'uu hin qabdu. Diqaalaa yoo taate qofa na wajjin faallaa taata. Anis diqaalarra ani ilmi halaal takkaa khayrii eeggadheen beeku diqaalaa dhagaadhaan dhawaajjeesaa waan jeef rabbiin akkatti guddatteetu na dhiba osoo sin arkin silaa dhagaanis ijjeessa haadhatee jalaa fuudhee kanatti girgiddaan si dha'ee. Kanaaf gaa dubbiin obsaa kun gaa obsaa waa'ee nama lamaan jidduu jiru Rabbitu beeka. Kanaas ni qoranneeti irra gattatte hangasitti garuu gargaarsa isaaf goona. Gargaarsa isaaf goona. Namuu waan qabdaniin qeeroon kun ummata Oromoo waan tajaajileef as gubbaagaa shamarran hedduun yeroo fayyadamees yeroo hedduu barbuudhaan an Facebook irraa isinii qabu tokko lama miti. Asirraa dubbachuuf uummanni Oromoo waan hin anjee mi'a filmiyaa xiqqaa guddaan na dhaggeeffata na hubatanii beeka sabni kiyyaana. Maalirraa akkaan haasa'u na beeka sabni kiyyaana. Maalirraa akkaan dubbadhus ni beekan. Hiikkaa jechoota kiyyaatii fi furtuu jechoota kiyyaa ni beeku. Oromoon haasa'u beeka. Hiikuu jechootaattis ni beeka waan ta'eef. Ka beekumsa Oromoodhaan maaliif akka dubbatamu maaliif akka gomitti hin dubbatamne fi maal akka dubbatu hin beeyne qofatu na rakkisa ana. Kanaaf yoo ammaan tana mana murtii dhaquu barbaaddii mucaa kana fayyisuudhaaf maallaqa isaa baasuudhaaf maal jee mucaan kun maallaqa kaakni keessiif deebi'a jennaan haqa kiyya nama miti rabbitu naa baasaa jee. Waan isarraa miidhame rabbumatu beeka. Yoo fuudha barbaades fuudha jaagara takkoon ni goonaaf haqa isaatis rabbi ni baasaaf. Haqa keenya hunda rabbi nu haa baasu isa qofaa miti nu hundatu haqa zallamame ilmaan Oromoo. Gama kiyyaan yeroo jalqabaa ta duraatiif 50,000 nan gargaara. Samboodaas nan gargaara. Otuma lubbuu ta'ee lubbuun itti kenna mucaa kana. Hangaan isa jaaladhu natu beeka waan ta'eef. Hunduma keessan hangaan isin jaaladhu shamarran kana. Hunduma keessan ana hangaan isin jaaladhu. Kun kiristaana kan muslima. Kun arsii kun baalee kun argee isin jaaladhu. Of ta'uu kiyya waan hin beekuuf namni of jibbu hin jiru waan ta'eef isin hin jibbu. Raammatan isin yaada. An obboleessi keessan bakka hin jirurraa. Yeroo shamarran fayyaa dhabde amma iftuu nuuraa teenya tabaalee rabbiin akkasitti naa kaasee miciyyoo san jala booyee kadhadhee masrii tana. Ummata kana booyee ummanni Oromoo haa galatoomu hoggaan rakkoon takka dhufte ittiin booyyeedha miciyyoo san rabbiin nama fayyise. Miciyyoon sunas gubba jirti iftuu nuuraa teenya tabaalee tagaasara. Dawaa nyaachisanii dawaa biyya masrii tana keessa nyaachisanii miciyyoo tana. Taan zeeta walitti na hixiisan jalaan bututa. Kaan bosonatti ganna qameessaniin ka bosonaa kan ammas fayyisuuf hin fiiga. Gaaf tokko guyyaan iniif yaadadhu guyyaan if na yaadachiisu kun ni dhufa. Guyyaan ilmaan Oromoo gammadanii lubbuun tiyya gammaddu. Lubbuun tijaasifit deebite of yaadattu. Jecha nama mararu nama gatii jechaa beekuuf. Hamma yaadaa fi muraada keessan rabbiin guutinitti. Hamma dararaan isin baqattummaan isin irra geessitun. Mana hidhaa Suudittis Yamanittis.
Oson ta Yaman dhukkubsadhuuti ta Jabuutiidhaan dooniidhaan garagaluudhaan dhufte. Rakkachuuf hin uumamne keessatti kaayetiin jira kitaaba kiyya keessatti. Oson ta ijoollee shamarran meeqatu bade Yamanitti osoo biyyatti galajanii gara Jabuutiitti ni beeytan jechuudha. Benziilaan gubachuun isaanii waan biraa. Osoon kana iyyuu. Bar mata gara nagalaa barbo. Bata shanyiidhaa barbo waan hin godhuun dhaba malee afaanillee taatu quuqaanumaan buqqifadhaa. Otoon kanaa bootu ka Suudii natti dhufe. Otoon ka Suudii juu ka mana hidhaa natti dhufe. Biyya keessa ayyoottan keessan kunii fi ilmaan Oromoo kun meeqa jedhamu. Rabbii malee dhukkuba kiyya kana eenyumtinuu manni yaalaa kamuu na fayyisuu hin danda'u. Dhukkubni kiyya dhukkuba Oromooti. Kanaaf yeroo wal fuutan yaa obboleeyyan kiyya yeroo wajji dalaydan keeyrii walii yaadaa jirana. Rabbiin barakaa isinii godhaa. Siirii walitti hin godhinaa. Siirii waliin dhamaasinaa. Hamilee wal cabsuudhaan waliin dhamaasinaa. Akka Rabbiin rahmata nuu godhu haa taanu. Garaa kiyya kanatti isin hin nyaaddu. Rakkoo isin irra deemtu tana dura akkaan isin godhus waan beeku. Nabiyyi Allah Suleymaanitu alayhi salaamii yaa Rabbi naa fayyami uumama kana hundanii naaf heerajee mootummaa addunyaa kanaatii miti. Uumamni Rabbii kun mixii jira. Waa meeqa jira loontu jira gaa kama feeree kam dhiisa. Akkan dandeenye beeke. Yaa Oromooti. Ani kophaati jante waa isinii godhuu hin dandayu. Isinii hin godha jeetiinis nin dadhabe akkana biyya Allah Suleyman dadhabe yaa Rabbi si malee. Ani waa gargaaruu hin danda'u jee mixii qofachi ilaalee baay'inasi. Hizi suuratu namli. Suuratu namli jechuun suuraa mixii jechuudha. Hikmaa Rabbitti fedhe isumatu beeka. Rabbiin isiniif haa godhu Oromootiyya dadhabe haadha abbaa kiyyaan waan hunda keessatti isinii haa godhu bilisummaa qofa miti. Gabrummaa qawweedhaa qawween namarraa kaasaa gabrummaa hiyyummaa garuu Rabbi malee eenyumtinuu qawween namarraa kaasuu hin danda'u. Oromoon gabrummaa hiyyummaa qabeenya sarara hiyyoome qaba. Rabbi nuuf haa kennu quufa Rabbi haa godhu. Jiruun biyya Itoophiyaa mataan siituu nama maraachiti obsa Rabbi nuuf haa kennu jiruu tana rakkishaa haa godhu. Saamunni tokko qarshii 50 qarshii 100 qaamaa hodii qachuu hin danda'u ilmi namaa har'a. Daabboon duraan qarshii 4 qarshii turte har'aan tana takkittiin qarshii 10 daabboon. Yaa Oromoo ko. Biyya qamadiin keessaa burqu biyya bishaan keessaa burqu keessatti. Ummanni Itoophiyaa olaantummaa mootummaatiif falma malee yeroo hunda olaantummaa mirga isaatiif falmachuun beeku. Hundumti isaa kan Amaaraatis kan Tigreetis. Qabsoo haasidummaa naatu caala Amaarinis Oromoo naatu caala Tigreenis Amaari naatu caalaadha malee takkaa biyya Itoophiyaa keessatti mirga ofiitiif maaf nyaanni nutti qaalawa. Maaliif mootummaan Itoophiyaa sabaa sablammiidhaan qoodee nu fixa jechuudhaan maaliif kun ta'a? Maaliif wal nu nyaachisa? Maaliif akka nuti waliin hin daldalanne? Maaliif jaalala nu jidduutti gadi hin dhaabne jedhee mootummaa Itoophiyaatti dubbate hin beeku. Ummanni Itoophiyaa guutuun isaa gabroomaadha Oromoo qofa miti. Dhugaan isin hima. Kanagaa mootummaan isin bilisoomsuu hin danda'u Rabbiitu isin bilisoomsaan hin cufa. Eenyumtiinuu Rabbi malee Garazaaqun fattaa kan isin nyaachisu Rabbi waan ta'eef dhimma keessan gaddaa fi rakkoo baalagee taatanis durriyyee taatanis hattuu taanus fokkonnus bareennus kufrii fi zaalimaa fi munaaqifa taanus Rabbal Kariim keenya malee waan hin qabneef waaqa keenya malee waan hin qabneef wallaalummaa keenyaan isatti haa ta'u waan ta'eef
والله جتني نجيدو قاعد واندف يا المان رومو ربين نوار الزكو يو اسن كرت شوم بيني أنو فين كرت دانا وج كرت دوان مين واللي سمو مكية كنان نمني ربي كرته نينا السلام ربي كرت دي واحد دودان السلام سميهم بصير تهو رجعنا أتيس كرت دو يا درجة في شمران أرومو I love you so much. Enyuma ho rabbi ke male rabbin godati. Imma kan ke rabbi ke male enyuma ho nutti lamani. Am filmi ad-dunya kanan in lala. Njeetin dabe. Waye gara kunundi asawa jarumsa. Hazawni ki asawa namatina dabe kum sawante. Zalala mobbale yankiya abiyye kana gode tayyena kana gode je yero tana isnitina sawani. Irakakiyya ejjenno dhanin takka duu takka kana miti kana dhibu waa'ee kana anaaf waan guddaa jechuudha miti kun mataa isin garagalchuudha takka nama moojeetis qabsaa hin beeku of mo'uudhaaf malee nama of mo'eetu nama mo'a waan ta'eef osoon if hin moone nama mo'uu hin danda'u namni osoo of hin mo'in nama mo'u kanaaf nama mo'uudhaaf if mo'uu hin qaba jennee yaaduu hubachuu danda'u nurra jiraata open ammaa hin godhii duuba gaa filmii tokko ni ilaala amma shaarukaan yoo dhungate dhungachuu isaa sanii miti kana dinqu yoo taayitaanik qunnamtii godhuu isaa sanii miti filmii san irratti kana dhibu baga godhe waan rabbiin godhe waan ta'eef baga dhungate waan dhungatamuuf uumamteef garuu hayyama rabbiitiin nikaadhaan dhungate jechuudha gaa filmii san otuu filmii san irratti nikaadhaan dhungate halaali jeetii namana bakka tana laal haasawni kiyya yoo nikaadhaan wajjira feeti zokkeedha kiyyaas jaalalli kanatu mi'aawa gaa kan inni sin barsiisu isa kana muuziqaa tiyya fi artii tiyya keessatti filmii tiyya keessatti kamturra mi'aawa jaalala lamaan taayitaanik kiyya kan nikaatii fi nikaan kun gaa yoo walii galtan amma suudii tana keessatti biyya arabaa keessatti ni dalagatti irra caalaa dubartiitu dalaga waan daleete dhiiratti kenniti gariin mana ittiin jaarratee maallaqa isii kana saamee isii dirretti gatee sammuun isiidhaa maraata hedduu argina dhiirtinis akkasuma biyya keessattis yookaan hiriyaatu quubii waliin seena wal kayyana maaliif dhugaan anjuu kana dhugaa rabbi jee kana awwaale waan haram halal godhatuuf dhugaa soba godhe soba dhugaa godha waan ta'eef namni haram halaaleeffatu haramiin bada haramtu isa qala nikaan kun gaa maatiin yoo beeke yoo isin jidduutti rikaan jiraate laal maatiin beekuu qaba inshuraansii jechuudha konkolaataa inshuraansii malee ni ooftaa manjifikaadhaan malee ni ooftaa yoo nikaan rabbiitii fi sun jiraate jaalala teenya keessa nuuf bareedaadha wal kaayyinuun hin jirtu wal zallamuun hin jirtu abadan gaa yoo jaalallee zinaadhaan qabatte abada wajji jaalaltite jaalala taateen jiraattu yoo nikaan malee bultii jaarratti abadan walli summaatti jaan isii tanaan si gorsa dhungadhu nikaadhaan dhungadhu jaaladhu wajjira fi nikaadhaan wajjira fi jaalala mi'aawaa shaara manqanne karabbiin keessa jiru isa kana nyaadhu bismillaahi ji'iitii maqaa waaqaatiin nyaadhu ni mi'aawaa wooma takkalleedha hojjedhu maqaa rabbiitiin malee hin hojjetin
baraka sultaati. Dhugaadhaan moo dhugaa miti? Dhugaadha. Kanatu rakkoo kana gaa koobsaarra dhufe. Koobsaa Ahmediinirra dhufe rakkoo kana. Hedduurra dhufee jira rakkoon kun. Maammee gaafadheetiin jira. Maammeen obboleessa isaati. Jimaa akkanatti erginee akkana kana yaadajuutu jira. Biyya Ingiliis kanatti. Waa'ee waliigaltee nama lamaan jidduu jiru rabbitu beeka. Kanaaf maallaqa keessan jabeeffadha. Daldala malee daldaluun dureetti waan daldaltan beeka. Akkamitti akka daldaltan beeka. Waan mootummaan biyyattii ragaa qabu mana murtiitiin wilii walii godhaatii maallaqa keessan nama hojii daldala eegala. Akkasitti rakkoo kanatti dhufa. Ammoo obsaan nuuf fayyaadhaayidha dubbiin. Obsaan nuuf fayyaadhaayidha dubbiin. Maallaqa sanii miti amma kana dhibu. Nu obboleeyyan isaanii jirra waan ta'eef. Nuun fayyaadhaayidha. Rabbiin fayyaa isaa nu haa deebisu. Nuti waan rakkate san godhuuf ni dandeenya. Fayyaa isaa deebisuu hin dandeenyu waan ta'eef fayyaa isaa Rabbiin nuuf haa deebisu. Salaata keessatti illee kadhadheetiif hin jira. Maallaqa ni deebisa. Maallaqa namatti tolche. Fayyaa garuu Rabbiitu tolche waan ta'eef deebisuu hin danda'u. Fayyaa isaa yoo Rabbiin nuuf haa deebisu. Nu hundaa'u Rabbiin haa fayyisu. Yookaan oo Maratuun isaa maratuu sabaati mucaa kana akka haasawasatti. Maratuu isaa sabaa Rabbii haa godhu. Akka kiyyaa kanatti Rabbii haa godhuufi. Maratuu qabbanoitu gaarii taate. Ta beekumsaa ta ifin irraanfanne ta bakka irraa nama aramnetti of gannaqan Rabbiin godhiniifi. Biiznillah. Nu hundinuu qalbiin keenya dhukkubsataadha. Rabbi waan irraa maraanneef nu haa argachiisu. Namu waan irraa maraate qaba. Qalbiin teessan hundi bakka jirtanitti gammachuu Rabbii isiniif haa argattu yaa shinyiiti. Isa kana waan qabnuun ni gargaara. Mucaan kun Jawaar kana jalatti fi qabsuma Oromoo tana jalatti illee waa meeqa ta'e mucaan kun obsaan ni beeytan jechuudha. Akka malee mucaa saayintiifii guddaadha. Sammuu guddaadha. Gara kaaniin immoo beekumsa keessan ifa baafadha. If keessatti taalantii keessan hin dho'isinaa. Warra qabsoo barbaadus warra akkamitti akka daansii dannasu barbaadus ka Michael Jackson caala. Silaa saba beekaa taatanii promote Oromummaan beeksisu jiraami addunyatti na beeksiftan ture. Daansiin dannasu sun Michaeluu daansii san hin dho'ine. Akkatti dhahee qaba malee. Tasaatis dabaladhee teessa caalaatiin dhahee. Akka Oromummaa kiyyatti baadiyaan dhufe asirraa fuudhee ndaalle biyya keessaa hin dandasaa bee. Akkaataan itti gitaara dhaheessan takkaa dhahee hin beeku. Isiniin garsiisu jiru akkamitti akka namamu akkamitti akka dandasamu akkaataan itti sirbamu. Akkaataa haasawuun inni akka filmii godhee akka baacoo dhugaa isiniif haasawu sun takkaa haasawu misaala hin qabne kaniin isiniitti bohaarsaa isiniitti dammeessu qabsoo irratti. Historii kadiri Martu collatti ilaali. Historii jechuun seenaa jechuudha. Seenaa kana gaa boru akkuma Shakespeare faa seenaan yaadatu warra Romeo and Juliet filmii dalage. Akkuma Shebakri Zabaloo warra qubee dalage yaadatu. Anas na yaadata. Seenaan addunyaa na yaadata. Abbootiin teenyaas akka filmii godhaa. Akka diraamaa godhaa. Akkasitti qabsoo
jalqa bundura akkasitti nama dammeessaa tura waan ta'eef akkasitti isin dammeessu jira waan ragaan qabne miti kan sin juudha geeffadhu kadira kana itti callifte na sin dhaggeeffadhu sabaki ya abada wallaalummaa fideen daalchis waan ragaan qabne itti naasa'u no nama kana watti uumame miti no haalummaan kiyyoo laalte hedduu sitti tola wannumaa nan godhu dubbiin nabii sallallahu alaihi wasallam wanni mi'ooytuuf waan dabarte naasa'u jaan waan dhufaa taasa'u malee waan dabarte taa'ee alala guuraan oolu hoggaa isin qabsoo irratti dammaquu diddanii dargaggoota nagartee ammayyaa waa'unni si oowwaadha waan isin feetu itti haasawaa dammeeysi jechuutu jira waan isin gammachiisaatiin itti haasawaa haqa keenya tiimi jee rabbiin nabii isaatiin kanaafiin waan isin gammachiisu isin itti haasawaa keessa qabsoo isinii hima mee ragaa nan qabu laali qabda haasawaa soitu irratti ragaa nan qabu kana ragaa kana rabbi moo rabbii miti kajee anajee kanaaf jilba keessi dadhabee na jala hafta malee abadan takka namni na cabsuu hin danda'u takka maaliif mo'ataadha waan mo'ataatti hin taaneen odeessu ilmu oromoo ta'uu kiyyaanu mo'ataadha oromoon beekaadha malee oromummaa jechuun boo wallaalummaa jechuun bara oromummaa jechuun hayyummaa jechuun bara oromummaa jechuun bara fedhii fi dhoyifachuu jechuun miti fedhii tiyya dubartiin dhoyisu haadha manaa kiyyan dhoyisu jaalallee kon dhoyisu tinima eenyumaa hun dhoyisu isinis fedhii tiyya nan dhoyisutu fedhii tantee ibsi nama fedhii isaa ibseetu fedhii namaa nama hubata waan ta'e waa hunda keessatti bright ta'e ifa open ta'e banaa beekumsa haasofnu beekun gaariidha barsa bakii qabsoo jechuun wooma siyaasaa waayuma taayyeetiif biyya haasa'uudha kanumaan umrii teenya fi naa teenyeetuma haasa'uudha waa'ee keenya otoo haasofni har'aas hin jirru ture waan namni nu godhe haasa'uun godhamuudha malee godhuu waan hin ta'iniif godhamaan ta'inaa godhaa ta'a jechuu keenya me I am Wobo Force all eyes on me ijja addunyaa kun hundi na daawwata wanti bara baraan barataa biyya koora saasaan tumtanii fi akka lammiin koo beekumsaan dammaqee gabrummaa jalaan baanii fi akka lammiin koo beekumsaan dammaqee gabrummaa jalaan baanii fi beela keenyaaf dhimmamtanii quufni keenya maaf isin dhibaa mirga namummaa keenya nu sarbitanii yoo dubbanne maaf isin gubaa digini qulqulluu dhangala'ee magaalaa Finfinnee walakkaan odaa biqilchee arguuf jiraannaa waliinuu seerri baagadaa addunyaa bulchee haleessa kophaa turtanii yaa Woboo saba keessaniin wal qunnamuuf baay'ee rakkattanii saban wal qunnamuuf galanni kan waaqaa abdaaddu saba kee yaa Woboo itti fufi qabsoo haqaa bilisummaa ta'u gumaan isaanii barattoota keenya bilisummaa ta'u gumaan isaanii barattoota keenya keeroo wareegaman qabsoo keenyaaf garan nama bada kayyoodha waan ta'eef dhugaadha waan ta'eef sirba kijibaati miti
Ani abbaa bulloodhaati malee bulloodhaa miti. Laal jecha. Oromoon takka farda ta'e hin beeku yookaan yaabbatame hin beeku. Oromoon farda yaabbata malee Oromoo fardi yaabbate hin beeku. Oromoon yaabbataadha malee yaabbatamaadha miti. Ani Bakar Waareetis, ani Leenjisoo Diigaatis, ani Ayaalii Sireetis, abbaa fardaati malee farda miti. Yaabbataadha malee yaabbatamadha miti. Real words. Jechoota hoggaa dubbannu jechoota filatamaa dubbachuu danda'u nurra laata. Jechoota barabaraan hin cabne akka tuubbaa akshaa kur dubbachuu danda'u nurra laata. Yoo barbaade tuubbaakis ilma haadharaa jecha rasuula kiyyaa malee hin beeku. Jechi rasuula barabaraan hin dhaabne jecha rasuula kiyyaati. Jechi ammayyaa waan jecha rasuula kiyyaati. Haa ta'u niin dinqisiifadha jechuu kiyya. Ana ka jecha rasuulaa qara'u hin caalu. Jechi shaarama hin qabne jecha rasuulaati. Wallisummaa kiyyaan jecha rasuulaatii fi jecha rabbiitiin babal'isa. Jaalala rabbiitiin babal'isa, jaalala kufrii osoo hin ta'in tanatu mi'eewituudha. Tanaan isin barsiisa jechuu kiyya. Beekamtii tantee maal ittiin goote rabbi kanaan hin jenne? Maal ittiin hojjette kanaan hin jenne? Beekamtii tiyyaan akka wallisummaatti illee fuula qiyaamatti illee naa ragaadha. Halaaliin babal'ise. Halaal isin hime. Jaalala halaal waa hunda qabsoo halaal kanaan babal'ise. Rabbi rahmatan haa godhu isiniifis haa godhu. I love you dhugaa mee takka isin afeereetiin adda baana. Mee Mega gara kanin obsa agar garu jeetin jira namu gargara isinis kanarraa waa baradha haasawaa kiyyaas raabsa miidiyaanis anytime hordofa yara hedduu waan nan dubbadhe arra dubbadhe borummaa taataniitiin lammada aara qabsoon arra akka marsaa sadaffatti lammada qabsoo kana marsaa sadaffaadha jaalala dhiifaa wajjiniin ture sanbooda eega sanirratti Oromoon akka dhabe arra ittiin fufe ammas qayroodha jaaru kaane qayroo tanarraa isa akka hoggaan dhabe Jawaar Faas dhabe ammas lammada sadaffaadhaan eegalee jechuu kiyya takka abdii kutadheen beeku obsa rabbi naa kenne waan ta'eef ni barriftaa mi qabsaa akka kiyyaan arkitu kun qabsoo dabaleessa kiyya ati beekuu baatteen qabsaa ta'uu kiyya niin beeka ati galata rabbiituun beektuu galata kiyya beeytaami sirraa takkaa galata eeggaddeen beeku eenyumarraa galata eeggaddeen beeku haqni Oromoo haqa rabbiiti eenyumarraa us miindaa barbaadeen beeku rabbii kiyyarraa miindaan kiyya wallaalarraa takkaa jazaa eeggaddeen beeku jaamarraa takkaa jaalalaa fi dinqisiifannoo eeggaddeen beeku badawarraa takkaa faarfamuu eeggaddeen beeku nama hamma isaan beeyne irraa hamma kiyya eegeen beeku yookaan hamma keenya hineen beeynu akka waliigala keenyaatti hamma keessa waan hin beeytaniif hamma keenya hin beeytan sobarraa takkaa dhugaa eeggaddeen beeku tiiticharraa takkaa deemee eegeen beeku sabni wallaalaan du'e beekaa beekumsaan moo ajjeesa sabni gamtaan qabne
lafarraa wal nyaatee akka bineensaa wal dhabamsiisa. Sabni oliif raammatan qabne rabbiin dachii garaan galchee balleessa. Obboleessaaf saba keessatti raammatan qabne shanyii walassa dura rabbiin dachiidhaan gara galchee ibidda azaabaatiin lafarraa isii balleessa. Mi'a filmiyaa shakkiin qabaatin inni dadhamaasa ni jaamsa. Abbaan fedhe hamtuu hojjetee lafa kana gubbatti. Saa hojjete sanirraa gammadu hin gammadu. Abbaan dubartiin dhiira miite. Dhiirri dhiiraa asate dubartii asate. Eenyumti kan kee zulmiidhaan akka rabbiin jeen alatti. Akka kan kee seera mataa keetii yoo baafte abadan hin milkooytu kana qabadhu shanyiitii. Jala murii beeki. Jala murii beeki. Shanyiitii je cimseetiin si hubachiisa. Kan kuta kudha tokko guutuu. Feetu dhaggeeffadhu. Feetu dhaggeeffachuu baadhu. Feetu na hordofi. Feetu na hordofuu baadhu. Wanni hin dubbadhe buuks seenaa ilmaan kiyya ka baraa ka taa'u kan boru maaliif hin dhagahin jettanii itti sheenooytan yookaan waan hin jee kan itti dhuftan inshaallah kan ta'u waan hin gammatte odeesse hunda. Daansiin dandasee fi haasa'uu maan haasa'ee fi ka tiktook irra gootan kana hunda xiqqaa guddaan kan kee. Bagana se bagan je wanin je hunda bagan je warabbin jinan je ana sayyid al-akhdar sayyidina khadir misal rabbin nakaya saninin ofa wante warabbin nabesi sinin besifne in beitan malif rabbin si besi setani tistakara karon dandaysan nam fayyadamtu ni fayyadamta nam fayyadamu battu ni badda qaceltu jannata jallatu azaba. Qajeltu bilisummaadha jallatu gabrummaadha. Sahiha. Of taatu moo'uudha of tuffatu baduudha. Gabaa. Kanaaf rabbiin mucaa kana haa fayyisu. Rabbiin isinis beekumsan sammuu ta'e sana fayyisu. Maraatuu beekumsa rabbi isiniif haa kennu. Maraatuu jaalala uummata Oromoo isiniif haa kennu. Uummata Oromoo jaalachuun of jaalachuudha. Maraatuu jaalala shamarran Oromoo isiniif haa kennu. Maraatuu jaalala dhiira Oromoo isiniif haa kennu. Fayyaa wallaalummaa rabbi isiniif kennin. Fayyaa wallaalummaan of tuulu rabbi isiniif kennin. Maraatummaa beekumsaan of tuulu rabbi isiniif haa kennu. Fayyaa zulmiidhaa wal hasaduu fi wal zallamuu wal xiqqeessuu isiniif hin kennin. Maraatummaa wal kabajuudhaatii fi waliif yaaduu rahammata waliif yaaduu waliif godhuu isiniif haa kennu. Walumaa galatti amala kiyya kana rabbi isiniif haa kennu. Amala kiyya isiniif haa kennu rabbiin kadhadhaa. Haalamma irra jirtuun eenyumaaf yoo ta'e rabbiin haala kiyya kanaa kenne kana isiniif haa kennu. Haalli kiyya haala darraba haala ilma luqmaan katee ana ilma martuudhaati. Yookaan ana tokkicha abbaa jifaar. Kan kabajaa isaatiif abbaa jifaar lafaa ol kaan ilmi isaanii quxusuun abbaa jifaar sun kadiri. Abbaa jifaar namuma keessa ilmi isaanii quxusuun dhufnaan katakkaa namaaf ol kaan hin beekne mootiidha ol ka'an akka kiyyeen kiyya kun. Maaliif mootii ol kaatanii mucaa xiqqaadhaaf jennaan yoo nuti isa kabanye ambii isa kabajan. Maqaan mucaa abbaa jifaar kanaa Kadir jedhamu. Amir Kadir jedhama. Amir Kadir sun ana filma anaan siyaasee. Abbaan kiyyaa siin babal'isaa ture akka kiyyeen kiyya sanis diiniin sii babal'isee jechuudha kiyya. Haasawaa diiniin sii babal'isa yoo siif galate. Istaayila akka kiyyee kiyya abbaa jifaar malee istaayila biyyiin qabadhu. Deemeetiin qubbata al-khadraa yookaan Makkata al-Mukarramaa biratti wafqii masaraa jaara malee 4 kiiloon jaaru. Akka kiyyee kiyyeetti abbaa jifaaritti masgida rasuul biratti
خلاص أكاكي ينكي يباجي فارس أنا أمير كدير المسانيتي فولكا أمالي أنا أمير كدير أباجي فاري فولكا أمالي ilma abiyyi jaamu folkaaniin beekan dhalaniin beekan argataniin beekan ilmaan isaa keessaa tokko kadiiridha inni sun ana ilma isaanii keessaa kan rabbii fi rasuul dhugoomse malee akka kafare hin jiru hasoo kanani beeytaa raabsime xiqqoostii bashannanaadha hasoonni kiyya kunga hasoo akka tokkooti yoo gallaaltee garuu hedduu biriiliyanti taata mee haacaaluu keenya nu fidaa hunduma keessanuu isiniin jaaladha kan Arsiitis kan Baaleetis maqaa keessan kabajamaadhaan kan Jimmaatis kan Wallagaatis kan Harargeedhaatis kan Gujiitis kan Booranaatis kan Shawaa fi Salaaleetis shanyii kan koo I love you so much kan Karrayyootis kan Wallootis kan Iloo Baabooratis bakka jirtanitti gaa isinitti haa tolu shanyii kan koo isin anaaf ija mirgaatii fi ija bitaatii jaalala isinirraa na qabe waan ta'eef jaalalli keessan kun waa hedduu nama haasofsiisa waa hedduu nama qabaxxarsiisa miti naaf hubadhu jaalala yoo naaf hubatte rakkoo tokko illee hin qabu ana woboodha waan ta'eef jaalalli kan kee kun lubbuullee kan wareegu godhee nama raachee bosona nagalchee rifeensa kan koon irratti magarse miti rasaasaaf na laata miti kanaaf jaalala isinirraa na qabe waan ta'eef jaalala kan koo kana naaf hubadhaa maaloo akka malee jaalala naaf hubadhaa I love you so much me too yoo naan jettan I am happy dha ammas yoo jaalala na qabe kana jaalala waa hunda na haasofsiisa kana yoo na hubattan jaalalli keessan akka waa hunda na haasofsiisa yoo na hubattan wal hubannee jirra moo ni irra jechuu keenya kanaaf isinumaan jaaladha rabbumatu naa kenne ana akka isin na jaalataniif takkaa nama dirqisiisee hin beeku yookaan akka jaalalleen tiyya na jaalatuuf yookaan sabni Oromoo kana jaalatuuf saba Oromoo dirqisiisee hin beeku an lubbuu kan koo qofattiin dirqama kennuu danda'a ofii kan koo qofaan dirqisiisa akkaan isin jaaladhu jaalallee kan koo na jaalachuudhaaf yookaan jaalala keessatti uumuuf hin dirqisiisu yookaan haadha manaa kan koo an qoftiin jaalannaan gayaadha sun dhimma siiti yookaan dhimma keessanidha an garuu jaalalti dhugaa waan taateef riil waan taateef jaalalti soba miti waan taateef na balleessa yaada isaa laphee koo akkamii waboo ani jaalalti shamarran Oromoo kana hundarraa dhiira Oromoo kana hundarraa na qabee gaafii na gaafatteef wanti irraa na qabeefis sanyii koo waan ta'aniifi isuma kana kanatu na qabee kanin kanarraa na qabee kanarraa na hin qabne jeen jiru shawarraa na qabee jira wallaggarraa na qaba arsiirraa na qaba booranaa gujiirraa na qaba walloorraa na qaba namacheesse egaa walumaa galatti mataa kiyya kana bakka 11tti jaalala kutaa 11 kana waliin mataa kiyya kana iddoo 11tti akka haadutti kana nakattafee na fixe anallee jaalawwan kiyyallee wayyaan kun wayyaa kabajaati am wobo force mucaa wobooti mucaan bosonaa afaan namaa dhiisi afaan bineensaa beeka afaan bineensaa beeynaanin leenca fideetiin akka namatti harree dubbisee harree afaan Oromoon dubbifne kun beekumsa miti jaldeessa afaan Oromoon dubbifneen ummata sinu banne keessa uumamuun maraachuudha mataansa beekumsa isiniif haa kennu maraatummaa dhugaatii fi kaayyoo isiniif haa kennu mee Haacaaluu kootiin fidaa maraataa jaalalaa Haacaaluu kootiin fidaa
akkanatin qalama asimiti la asimiti asiyona qalte nafxanyaan arras diina oromoti kaleessas diina oromoti lal marata jalala kakka zee qalame laal lal marata jalala oromo laal Hajalun kiyya gaasilaarra jiraate hajalun kiyya maratummaa kiyya kana akkamalee jaalata seenaa isaa bal'inaan hin haasa'u gammatti onneen kiyya waan na dadhabee na kuffisuufin haasa'uu dhiise waa'ee isaatirraa hedduudhaan rakkoo keessa jira waa'ee mucaa kana hajaluu keenyan baana akka namni hubatu kanatti miti dhugaa daansiif dannasu kanaas hajaluun koo lafumaa kaasee halkan naa dannasinaan jira Oguta ka Dubai nagese oguta ka ani waliftota keenya biratti seenyo birattu amala kiyya dhagaa wajjin jira rabbi amalas gaarii isinii haa kennu Hajaluun kiyya soo jiraate ilaale arabi Ingiliz irraa kaleessa ummanni Oromoo bilisoomuu dhabuun waa heddurraa kaayyoo kiyya hedduun irraa cabse akkana sirra goggogee artii kiyya hundaa fi hojii kiyya dhiise sila artiidhaan addunyaa kana guutuun garagalcha ture akkana arkite san kaayyoo hedduun qaba Rakko keessantu sanunda naanqise sanunda ka galma kan hin geenye na godhe garuu nangaan ninga ga'uuf hin ta'a pilaanin akka artitti qabu istoorii kiyya deema hordofii jaaksan akkasitti dannasee hin beeku yoo dhugaa dubbanni ta'e Meeshaan anda'uu fi qaama kiyyaa wajjin akkaataan itti oofu muuziqota addunyaa san Oromoo addunyaa irra promote godhuudha. Taa'ee waa'ee taayyeetii fi waa'ee Itoophiyaatti sitti odeessaa oola. Ka'i lafaa jetteetuma sitti jaamaan ta'in Itoophiyaa bulshiit hin ta'in ka'i lafaati Oromoo dhaabashaa dhamiiti deeminaa wajjin istaayila kana qabaddu dargaggoon. Akka addunyaatti deem filmii hojjedhu akka addunyaatti goda keessa deemtee kiisiin gooliin dhungatin akka hantuuta ifa baafadhu filmiidhaan wal dhungadhu. Akka Titanic faa akka malii ati wal dhungachuun safuudha jettan namni gara addunyaadhaa maallaqaa wal dhungata filmii addunyaa kanas agarsiisa teessee filmii namaa kajeelta filmii Titanic faa ofii wal dhungachuun safuudha jettan moo kijiba akkanaa kanaan hin feeneyaan kayi dannasi kanamatti goda keessa deemte akka hantuutaan dannasin kayitii kunoo si garsiisaatti hin jira dannasi akkasitti gitaara fudhadhu loli akkas loli achirraa laali kanaan addunyaa irratti beekamaa taata. Faranjiin hundi kana dinqisiifatu kun maaliifi Oromummaa kiyya saba kiyya dinqisiifachuu jira xiqqaatee guddate kana caalaa sitti fufuu ta'a Oromummaa kan kokko Oromummaatti osoo hin ta'in akka addunyaatti Araba irrattis am king Faranjii irrattis am king Awurooppaa irrattis am king Afrikaa irrattis am king Eeshiyaa irrattis am king Oromoo je'eeti murteessa sina baara warra koo kan dhugaa lallabde hin gabbu Oromummaa koo kan wareegamaaf na laatte dhugaan jirsa kanadha ofitti amantummaadhaan hamman dubbatinitti hamma tuffannutti namni nu tuffachuu keessaa tasa ba'uu hin dandeenyu jettan siin jelaale hamma gatii ofii keenyaa hin beekinitti namni gatii keenya beeku tasa hin danda'u these books waboon akkanatti haasa'a waboo jechuun loloo qofa miti beekumsa seera heeraa fi jireenya ammayyummaadha ofitti amantummaadha hiree mataa ofii murteeffachuudha onneedhaa fi humnaa fi irreedha halli wallee yaa bireen washiin si godhaa si keessaa hin doqnummaa dhiqaa sodaan si keessaa dhiqaa eenyumaa ofirratti rabbiin godhatin ofirratti waaqan godhatin murii murteessi kana hoggaa goote ati bilisoomaadha abiyyi sirraa ka'uu fi bilisiginnaan sirraa ka'uu kabiraa sirraa ka'uudha miti dubbiin hiree mataa keetii ofiif murteeffadhu bilisummaa jechuun isa kanadha hiree mataa keetii sitti murteessa malee abiyyi miti kasii murteessu abiyyoo keessa hiree mataa keetii ofiif murteeffachuu baate waan takka wanni dhufu hin jiru hiree mataa keetii ofii murteeffachuu dhabuudha kan mootummaa sirra kaa'u yoo ofii murteeffatte namni si gabromsu hin jiru barbaaddeeti ummata kaayyoon isaanii gabrummaadha niyyaan isaanii gabrummaadha hin ta'in hey
كنف مياجالو كونفيدا سجاجونكو سماليجاچونكو وننسجالو في وننسبريفي وانكياتاتي في يوما بيكي يوما نكيكي أطوبي ياباتي كنا لغاتاتي نكوبو مانياتي لا درجة كانت نما فيروتي تاي نسيلو كونجي ماريو أورمو دمك هذا كنف عارف ما نور على أكتر استارت لا واللي فتوتر ونمان أكتر في ترى أرتي لنا كارتي ناسو من يكاتي أسوي كارتي ناسو أنو جين كي يوجي أرتي لنا سموك يا سارتي كاتي أمم تنادا أكاك يتتنا يادين تاس أكاك ينو بد أرتي لا وانتي أمم كي يكا قصومت خانتنا أمي أرتي يوم بين أرتيستي يوم بين أتي سبا متينجر الدنيا كنا كيس كنا دوبا سيام بيس كنا بيكو دابو غتي أجعلهم بيت غتي كي ياس بيكو ندندسو أنا سوما ستي يو بورو تيشرت تنا قدرتا هاجالو دلدلاف دي سيتان دوي اوسو وغات كونجين تيشرت تيدان مالين غرغرتا ميشا دلدلا غوتا تاستا ماريو دان اوسو كوما سامبر بارين نما كوما سار گته كاسيتا غرغرا لا كاسه گجت نما كوما سار گته تيشرت سا متنسا ميشا دلدلا غوتن جچو يا تيشرت غرغرو مال غرغرو كانو خنمان غربا ارغالا مسي iddoo takkatti si dubbachuun si raanfachiisudha jechuudha. Erga lama jecha lama iddoo tokko sitti himuun siinjaa saayikolojiin si raanfachiisudha. Hacaaluu nu raanfachiisuuf san hundi dalagame. Hacaaluu Amaariffaa sirbeen beeyi. Isatu sirbee jedhanii afaan saniin tolchanii qindeessan. Sagalee nama isa fakkaatu godhanii kanaas irraa hin haasa'uudha. Akka inni kaayyoo Oromoo diigee san je'ee godhan. No. Irraa haasa'ina. Bakkaan siitu gartee dhimma kana. Hordofi akka malee na hordofi. Mee takkaan fixadha kanan inni haasawa waa'ee obsaa Ahmedin irra turre egaa akka malee isin jaaladha kan kiristaana kan musliimaa. I love you my people. Akka malee. Kan macaatis kan Booranaatis kan Barentootis isin agargaaru. No agargaaru. Help no agodu. Warra help sol godhu no agodu. Waaqayyo no eebbisu. Hafuura isaatiin jireenya keenya keessatti haalixu. Okay, Hacaaluu koo kotna. Hacaaluun koo Martu kooti. Hacaaluun koo onnee kooti. Masaraa kooti. Aduun sii baatee natti guyyaan dhiitee jedhee mucaan kun. Naftanyiitiin tunoo asii gubbaa wanni iyyituuf maaliif bigaalla. አንድ ጊዜ አንቺ ጥንብጋላ ያልሽ አንድ ጊዜ በኪሲንግ ከንፈርሽን ባጠፋው ልብሽ ጠፍቶ ማር ኦሮሞ እንደምትይ አያም እርግጠኛ ነኝ። ማር የኦሮሞ ወንድ እንደምትይ አንድ ጊዜ ኪሲንግ አግኝቼሽ ብስምሽ አሁን ጋር ላላልሽው ቃል እኔ ደግሞ ሌላ ጉዳይ አለሽ። መልስም መለስ ሳይሆን አጫወትኩሽ። ፍቅርን ስለማታውቂ ይሄንን አልሽ። ፍቅርን ብታውቂ ኖሮ ኪሲንግ ታረጊ ነበረ የኦሮሞ ማር ብለሽ። በድን ስለሆንሽ ስለማታውቂ ወይም ስለማታውቁ ከማያውቁት እውቀትን አልጠብቅም። ትልቅ ቃል ከማያውቁት እውቀትን ጠብቅ ያላቅም። አንድ ጊዜ ግን በኪሲንግ ከንፈርሽን ባጠፋውና እንደ ንብ ብነድፍሽ ምጥ ኦሮሞ እንደምትይ አይናው። ስለዚህ ባለሽበት አደንዝዬሻለሁ። በምን? በትልቅ ቃል። በምን? በፍቅር ቃል። ልብሽን
አፍስሼዋለሁ፣ እንደ ቅቤም አገልጨዋለሁ። ትሩዝ ምርጥ የኦሮሞ ልጅ አነጋገር ነው። እንደዚህ አይነት አማርኛን አነጋገር ካወቅሽ ተግባባን፣ ካላወቅሽ ግን ስላልገባሽ ልቤን አትገቢውም። በስድብ በፍቅር እንጂ ሽትር ማውስ ብያለሁ። አጫሉን ደግሞ ጋብዤሻለሁ። እትኮፍላ አካን ጀንገርት ይኖ ዋሳበር ይሄ ተዛወራጃት ይኖ ላበር ቤከን ፋራዳ ገና ፋራዳ ፈር ዋና ገዲሮ ሮቦ ዋኑ በከተኮ ረቢና ኡሜ በር si malee jechuun ko waan si jaalluu fi waan si baree fi waan kiyyataa keeti yooman beekina yoomana keeki ati biyyaa baatee kana lagaa taate na qobummaa nyaate si jajuun ko si malee jechuun waan si jaalluu fi waan si baree fi waan kiyyataa keeti yooman beekina yoomana keeki biyyaa baatee kana lagaa taate na qobummaa nyaate ati biyyaa baatee kana lagaa taate na qobummaa nyaate siif toluun koo maaliif badii taate abdii koo gootee daakuu bishaan nyaate natti himee akkamitti laatte natti hin tolle erga biyyaa baatee maal badiin koo maalumaaf namni si baate natti guyyaan miti maal badiin koo maalumaaf namiti ati si baate natti guyyaan miti ormattiin Martu amala kee beeka gaabbitee dhuftaa jedhen karaa eega barbuuduun koo haftee banaa taate mi as deebii yoo jaalalaaf naate baby, you gotta love me. Don't go up there, manate. Yes, baby, you gotta love nothing. Yes, baby, you gotta love nothing. Wadingano, kalirbo, wadirata, matangkaba, abaro, sansirata, singalata, tunduku, ayomon, feko, nanigata. Nafiswa rabbinaaf god wadinganuun kan erboo wadirraa qabu kan qaba abaaruu san sirraan dhabu sin jaaladha hunduufi ayyoomuun fedhuunan eeggadha nafiswa rabbinaaf godhu jechuunko waan si jaalluu fi waan si baree fi waan kiyyataa keeti yooman beekina yoomana keeki ati biyyaa baatee kana lagaa taate na qobummaa nyaate si jajuunko si malee jechuun waan si jaalluu fi waan si baree fi waan kiyyataa keeti yooman beekina yoomana keeki biyyaa baatee kana lagaa taate na qobummaa nyaate ati biyyaa baatee kana lagaa taate na qobummaa nyaate kanarraa malee makka boruun laalle dhumni isaan toluu namni waadaa taale si beekan se'aa si beekun wallaale ulfinni imaana edaa si bingalleeni maal badiin koo maalumaaf namni si baate natti guyyaan miti maal badiin koo maalumaaf namiti ati si baate natti guyyaan miti ormattiin Martu amala kee beeka gaabbitee dhuftaa jedhen karaa eega lamjiyoo barbuuduun koo haftee
Ayomu fedona negata na fiswa rabina wadinganu kanirbo wadirata adangaba abaro sansiron babo singalata toke ayomu fedona negata na fiswa rabina wadinganu kanirbo wadirata adangaba abaro sansiron babo singalata toke ayomu fedona negata na fiswa rabina kudu ufaika wal marachu daka waya bada jalala kanaka maluma marriman kenya kanan nuchuraka kanaf ofitna mantum madam fula media dunya gubarat oromumma kiyo gallelis warkite miti enyumti no la gesu ndanda afan oromo media gubakani nasa wajiru wantef afan oromo arshi gubbais jannata keessas dubbachuuf inta dubbatamas jiras ofitte amantummaadhaan bareedee fokkote bareedaa ta'e fokkotaa ta'e waanuma fedhee yoo ta'e addunyaa irratti afaan kiyyaaseetiin jiran gabbu addunyaa irratti olaantummaa oromoo haaseetiin jiran gabbu yaada kan koo fayyaa ta'e ifa baafachuu dadhabnaan maraataa ta'e yaada kiyya ifa baafadheetiin jira fayyaa ta'e na hubachuu dinnaan maraataa ta'e beeksiseetiin jira this is Jonathan books deem dubbisi qabsaawaa Jonathan jedhamu basaasa addunyaa kanatti beekama bifa barbaadeen oromummaa kiyya labseetiin jira bifa barbaadeen dhugaa saba kooti ifa baaseetiin jira kanaaf ofitti amantummaa qabadhu akka kana dhaaltuufi kun qaceelfama wobooti malee waan kophaa kiyyarraa kaa'ee kophaa kiyyatti kaayoo miti waa'ee dhimma obsaa irratti dhufne nu ijoollees miti kana kophaa qabadhu sirriitti beektu waan ta'eef saba keenyaaf kaayyoo keenyaaf mataa gadi qabanna malee eenyuma uummataa gubbatti natu dannase yookaan ana woboo forsu dannase yookaan nutu dannase nu wobootu dannase eenyuma irrattu saba keenyaaf ni dannasna diina keenya garuu irratti dannasna fitadheetiin jira I love you good time good night isiniif haa ta'u I wish you peace and long life isiniif hin hawwa walitti deebina liiviin kiyyachii waan cufameef kanaan isinii ergaa dabarsuudhaaf dhimmame ergaa jechoota gurguddaas keessaan kaa'e gara story kiyya kadir Martu jiru waboo force jirunis akka malee ergaanii achi gubbaa artiidhaan ranjira artii akkamitti meeshaan akka dhaawamuu qabu akkamitti kadannasamuu qabu gara addunyaatti afaan addunyaatiin oromoo promote godhuu irra waan jiruuf isinis help me na gargaara jechuukooti beeksisan oromoo irratti godhu kanarratti hundumti shanyiin tiyya takka tokko na gargaara maaliin na hubachuudhaan waan nan godhu beeksisan na hojii beeksisuudhaan oromummaa waan ta'eef kadiri miti akkasiin gaa nuti shanyii kanaati jennee beeksifna akkaataatti meeshaan sun dhaawames haasoo kiyyaas bakka itti godhaa iddoo itti godhaa walitti naa qabaa jechuu kiyyaa kanaaf gaa akka malee rabbiin barakaa isin haa godhu I love you akka malee isin jaalladha yaa shanyii koo kabajamaa hunduma keessanuu an dhaaba siyaasaatiif isin hin jibbu an gabrummaa keessan hin jibba malee bilsagan badhaadhi na taate maal taate dhaaba siyaasaatiif isin jibbu gabrummaa kan kee garuu hin jibba ati ka badhaadhi na ittus gabroomaa akka taate ayinaa akka ofiif gabroomsitu hundumti kee kanaaf hunduma kan kee bilisummaadhaan si gorsa bilisummaan kan kee harka kee jira waan ta'eef shanyii kan koo fokkotee bareede uumamni waaqaa hundi isaa bareedaadha fokkotaa waan hin ta'iniif si eebbiseen si eebbisaa jettee faarfattuun keenya shanyii kee akka cirrachan baay'isaa golormaatii dhalatee sin dhaalu jilba kee keessaa ba'an ni caalu jette kan si salphisu nan salphisa kan si eebbisu nan eebbisa kan si eebbisu nan eebbisa kan si salphisu nan salphisa si bira hin hambiseetti ameen leel amiin fitadheetiin jira jecha guddaadha haasawaa guddaa afaan oromoo gurratti mi'aawudha afaan oromoo yoo dubbachuu beekne
akka malee mi'aawu. Afaan Oromoo dubbachuu osoo hin taane akkaataatti dubbannu waa barru. Akkaataatti dubbannu yoo beekne garuu waliin lollu. Akkaataatti dubbannu wallaaluudha kan nu lolchiisu afaan Oromoo. Afaan Oromoo caalaa afaan addunyaa kanarratti mi'aawu takkaan jiru afaan kanarraa gororri no cophaa. Ziizis hanin damma kana caalaa nammachaa'u afaan Oromoo kana kan namacheessa jechuu kiyya. Walii galee miti. Afaan Oromoo afaan kee dammaan qabee callisinaan jechuu hin dandeessu osoo damma afaan nan kaa'in. Nanaasa dammoo osoo afaan nan kaa'in akkanumatti afaan kee dammaan qabee callisina manaan jiruun fedhuun. Ammas damma kana gurguree sukkara bitadheen galu. Damma gurguree sukkara bitadheen galu. Dhadhaa gurguree zayitii bitadheen galu. Osoo Oromummaan namacheessu